Akkuma inni keessan godha. Kan biroo na jalaa fuudhuu baate. Wanni guddaan hin qamaatu, jimaan harkistu. Wanni guddaan kee wanni gaariin amala kee keessaa isa. Saaniin mana xiyyaara dhufti. Guyyaan kamisaa arraan tan waa hunda isii dura qopheessuun qaba. Arba qabuu baattu. Asiin isiin teessee asiin qorichisiisa. Awwa saahiba kiyya tokko dhiyoo tana eega fuudhe yaa tumaa hunda hin hojiidhaa taatu nu jajjabaattee mee har'aan tana kaakeetiin har'a guyyaanis kamisa waan ta'eef jecha yeroo ol beetiin mee xiqqoo salaamee haadha akkasi dhufaati. Eenyu? Ayyee. Seena seena. Ah, assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Akka yaame. Gaariidha. Nagaami. Fayyaadha. Jirtu. Jajjabaattu. Gana. Maal egaa? Galanni Nagaadha. Jira kun. Jajjabaattu. Hai. Allah Allah Allah. Ni badde yoo. Awwan banna kaawwa dhiyoo tana akkuma biisidha. Si bira leen dhufne kaayititi. Eh? Hin dhufne maal eessaatu maal bakka dhabu. Sa jireenya biyya kanaatti kaayiti. Nurra laangaati. Mabruuk haa. Mabruuk. Fuudhee bifa barra nageenya. Namni kana nageenya jiru dhugaara fuudhe. Eh? Ana mana gaarii rabbiin naa kenne. Garuu haa amala keessan ni beektaa. Barka amala ka amalli ka silaa amalli gaara illee jaani beekta. Namarraan siquu jaani amalli gaara. Namarraa Namarraan siquu jaani. akkasitti amaluma sanii mara haadha manaa gaarii rabbiin naa kenne. Aye. Kennaa ganama Aye. tareen gaafa ijoollummaa kiyya abjuudhaan arge. Aye. San rabbiin naa kenne beekte. Aye. Osoo deemu carraa kiyya osoo barbaadu rabbiin isii naa kenne. Garuu amala kana gaa akkam haa godhu. Kanaan na dhibe halkan guyyaa ittiin dhiphadha. Keessaa warraan ta'u guyyaan kamiisa guyyaan kaan hin gartee haa Beekama. beekama kiyya san. Keessaa biyya tana keessa beekta kamisa kamisa kana. Jinniin kamisa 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 itti beekta. Kamisa kamisa itti bire. Samaal beena gisee karaa kana gayyaan hunda bar tayaatu silaa nagayaatis. Taan qalama kuduraatiin fuudhee hidhii balleessite. Taan rifeensa asii fi achi mul'iste. Karaa kana yoo deemnu bar ijjuma ta'e tanaa'u karma geessinu wallaalleewu. Kamisa jennaan wanti sassaaqatte taan ta qariinsii haa huccuu uffatan tan. Qariin faan babbanamtan agartee kara tarkaanfattu haa. Babbanamtan kara uffattee karaa kana. Warra tasanitti wal dhiisi. Kamisa jechuun bara kamisa biyya isaatiin bara. Ammaan qabeenyi kun Haa. immoo warra kanaa deeme beekaa. Aye. Harreessiin torban irraa galti. Amma irreen dhufti. Amala keessa ni beektaa. Hawaayeen harkisu kanaan qabaa miti. Awwa amalli kee kaasilaayis Amma kana yaa obboleessoo. Kanaatu na dhibe. Rabbiin kannaa naa kanneesi. Aye. Amma saba kanaatti akka addaan hin baane maaliif waliif gallee jira. Aye. Waliigalteen keenya jimaan qamu, Ah. shiishaas hin dhugu. Amalli kiyya waa takka jee akkasii walitti seennee jira. Amala duraan qabsan dhiisii sin jette. Akkana waan san qabu hin beektu isiin. Aya. Hin qabu waan takka qabu hin jeen. Aya. Haa ta'u haa saahiboota bira haa deemee wayii ta'ee machumaan harkisee jeer bareedee. Aya. Arraga arra hamisa. Asii isii biraa isii na birooti. Aya. Akka makkaan tokko amalli na dhibee. Ukkaa'u jira jii. Ukkaamu jira. Awwa kana yaadana akkasii qaba. Ayyeme. Akka humna siimu. Amma gabaabdu battee. Manni kee kun asiin xaaqaan qabaami. Xaaqaan ni jira inni jira. Xaaqaan ni jira miti. Akka goonu. Ammaati nu qopheeffatte shiishaa. Qopheeffattee mi? Hoggaanii fi qopheessiteeti asiin fuutee buuris tolchitee irra kayyattee jechuudha. Asiin ni fidda. Xaaqaan kana gama duubaatiin gama alaatiin ni keessa. Keessee mi? Alaan moo. Alaamee. Alaan keessee mi? San booda uraa tana asiin xaaqaa tana banteetuma tuubboo asiin ol keessa. Tuubboo asumatti hojjeta. Asii hojjetaa miti. Ati ammaas ciqilee as godhatu malee achi bikin teessu. Ammoo As nasi ee laalama bakka amma jiru tan asin teessaati bakka tanaati. Teessee mi haala hogguu isin dhuftee booda ati asumaan jettee tuubboo asii harkisteetuma isin kaa telefoonumaa fi kana kana faa mashghuula hoggaa isin gabbaate faa asumaan fuutee harkiftaa bara. Adillee duutu waan ta'e isatti kaffarte moo kana. Duuba haa. Mootummaa lubbuu isaa qooyya. Bar siyaasaa tana. Waa turlee arguu turre. Ayyee. Ana amma kaa bar yaadni rakkumaatti naan jettu kanaatu yaada kana fikkisiisa. Rabbi isaa furra Irra wayyaan amma karaa gabaabaa tuuppoo kaayatteetuma asiin asiin as baaftee Harkiste. harkistee Eenyurraa na jijjiira duuba jee eenyutti hariiroo. Maali? Nama maallaqallee kan yoo ta'a jira harkate. Laafani kan inni akkan gadi hin baane si bira. Na shakkitii si jedhe. Achi duba kata duba kamisa hunda nama achisaa jira. Kan jirraa jijjiiru kaa. Akkasii miti. Ati amma buurii takka kaa. Nama dhugaa beeka. Buurii takka. Buurii takka dhunaa kaa kalaas yoo baratte. Haala isaan geessanii. Kaan sababa. Aara hoggaan baasu isin tunas na bira teessi. Aara ni liqimsamu. Aara moo? Akkamiin godhan karaa dhanii beeku. Angaa mana kana sii fide. Ayyee. Aara barreessu. Asumaan barbaadadhu. Anamma sin agartu mashaa wasi dhiyaata. Hundi haa waan akka dirreen nagee. Inni haa tumira dirreen nagee. Hoggaa isin gabbaate ni harkisa. An aara bakka ati geessitu. Feetu yaayyaasi. Sunis hin dhabu malli. Feetu funyaanii Ni jira. fidaarii saniis. Ammaati kan gara naa fidde. Taan itti dhiisi. Maaliin godha seete? Takka bokkoleetiin wayini bira kaasee galee. Wanta bakaka mana air fresh. Air freshin puff itti godhu kan aarri kaashu kan si kan dhufu. Puff itti godhe sitti puff jaafaa sanaa keessa. Puff itti godhe sitti sitti puff godha. Shurkaan sun akka dhufne kaa. Godhaatuma air freshin waan sanis akka gartee si shurkaan dhageenye. Afaan aaraa fi sabachina gadhiisa. Waa akkasii godha. Argattee. Akkasitti dalaga. Akkasii. Ati yaadni fi bareedaa ammoo yaadni barri gurbaa lubbuu asii naa galte. Waan kana asii naa kan dhufe hedduu hiriyaa gareedha. Bar jechuun waan kanaatu namoota dhuguus hin argee miti ree. Rakkoo guddoo feetummaa isuma sanuu hiikuu dandeessan maa hara tanaacha. Beekaa. Isuma tanaacha. Akka yaada kiyyaatti gaa addaan isii gurra inni kun hiikuudhaan barbaade isa kana maal takkaan inni arraatti naa qabdee beekteet. Arra dura qabdee jirta. Mana naa dhoytee jirta. Hiriyaa jechuun hiriyaa gaariin hiriyaa akka sadee kana. Bara keessa hin jee laalamma inni duraan as taa'aa miti shishaan kaa duraan as taa'aa bara amma mallaqa jechuun hin banaadha asirraa karaa alaa baasee miti Baabbee. bar xaaqaa alaa baasee kanaaf bar maa kutuu deema wayi jechuun karaa itti firraa innummaa kunu kutu gartee amma arraaf kaa dhuma dabarsinaa miti Dhuga. guyyaa kaanis Kabisa kaanis. sagantaa biraa baafnaa malee of Dhuga. achumaa kuchifnaa bar Haala gara ta'u. Arra naafi yaada mana kiyya gidduutti bishaan eegee si jeeti. Akkasii. Bishaan aara eegee bishaan maal eegee. Hamisa kana kaa mana kana dee hamisa itti aanu sassubaa biraa. Tasariitti dhiisi inshallah waa takka mana ni jirtu. Gaafas yaadee baay'ee. Akkasii. Akkasii. Ammaanis nama wajjin baallama qaba. Ayya wajjin ol lorra. Baallama qaba. Saneechaan kaa saayiba kiyyaa fi raawwu ture jee bar. Ayyo wajjin ol jee yaaddi jiru kiyya. Sittiin na dhaamsi namarra gureetiin yoo rabbi jee kaanis guduma biraatiin dhufa. Ayyee. Arraaf haganumaati yoo rabbi jee wali jechaa. Tole haa ta'u. Akkasiitiin kaa ammaan sana. Faayigaa. Deebayyee. Nageetti. Nageetti ayyee. Beekatiin jaani anaa mana kiyya wajjin haasa'u isa wajjin haasa'u torbaan keessa irraa tana naa dhufte fuuni. Nageetti obboleessi rabbi sitti haa tolchu bakka deemtutti. Kun beekaadhaan siin jee gariin itti himan malee beeku kana dhiiruma nama hin dalaqee moo akkamiin beeki? Arra guyyaan kamisa guyyaa guddaa kana guyyaan gammachuu haadha mana kiyyaa wajjin yaada wal dubarfadhu. Namni kun afaan dhaabee turuta guyyaa kamisaatiin kana koo rabbiin duraan beeksise. Uumama tarii haadha abbaa isaa duraan beeksise jedhan beeku. Harmaafuu ati sitti haa tolchu moo bakka deemtutti. Amma malaas nyaata jireenya bilbileetii fi akka buurii takkaan isii dura harkisuun qaba. Hello, salam alaikum. Akkam jirta? Jira alhamdulillah galata rabbiiti. Eessa ga'e? Bee makan konkolaataa gubbaan jira? Haye tole haye nagaa rabbi isaa fitu. Waay waay sa'a meeqa geenye duruu isiin haye dhufuu beeyse. Allah isaan deemtee jirti. Tuubbuu takka asii ol naqadhee irraa takka buurii takka harkise buurii takka. Otuu yaa biiftuu tiyyaa of duraa si qaba. Yaa shisha ati biiftuu tiyyaa wal dhorku deemta. Akkarra si buurii takka bakka godheeti. Yaa biiftuu tiyyaa of duraan si qaba daawwitii tiyyaa sumaan daawwii qaba. Aboo qarraan qarabaalleen hin jiru. Dubbiin saayinummaa biyya kun qajeelaati. Dubbiin isaa bubbultee nama kan isa gad deebitu. Tubboo si ol agarraa jee. Sun akka maraata na wal jirtuuti. Lukas jaa achi kayyadhu jedhii irra dubbaa kunu gurbaan duratti illee hawashee shaan dhugu dhugu eegale dhiiroo asiin ol baafadhu moggaa isii dhuftee achi fudhattee jala kutuute. Awwaatu dubbii dubbii ajaa'ibaati. Achi kayyadhu jedhe as kaa'u sirriidha. Allahu akbar osoo wanta jiru sa'aan na kuttee abba osoo gabbaafadheeti. Akkuma inni geessan godheeti shisha eeggatee gadha qilleensa irra qilleensa irra harkisisuu baate. Deema fakkaatti. Waa nama akkasiitti hin fakkaatu waggaa laaltu. Saaba kiyya ga'a saabni amma asumaan dhufee taate malee kan biraan jiru. Dalagu jira osoo. Ni dalagaa ni dalagaa. Ni harkisa. Yeroo silaa shalchalata silaa inni kadhee asumatti qab godhee qolla bakka inni na jalaa isin hanne. Osoo gurbaan waan namaa ta'u. Way bada haraaraa jedhe haraaraa akka gaaraa waan irra fuudhee. Yaa afoo silaa ishee shirataa kadhee asumatti ni ta'u akkasii godha. Waanuma si duratti waan dhugu gaa inni shishaa. Isaa dhugu agarre irratti arga. Yeroo inni akkuma inni geessan godha. Kan yeroo jalaa fuudhu waan. Inni kun waa lama. Ammaan bultuma teenya nagee godhu ammaan ishee shumaan kun akka jedhamu badu godhuudhaaf uuma lamaaf caqqare. Kunis homaarraan bahu. Nagisitti haa ta'u namni see gundiraa ishee shaatummaan eegee.